Way way Oromoo maali wadoo ani wadoon tufan afaanii koo qabadhee taa'eeta. Akkanin qanee qoonqooni dhumaani Oromoon fayyuma lafaa keanii Oromootti dubbiqe jenna fayyuma keenya akka sadeen Oromootti. Oromoo way Oromoo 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 maal si goone Oromoo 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 way Oromoo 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 maal si goone Oromoo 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 maali nurratti kaate Oromoo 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 maali Oromoo nu beelessite Oromoo Oromoo ay Oromoo ay Oromoo ay Oromoo ay Oromoo ay Oromoo maali wadoon isin medhee taa'ee wadoon akkumanii biyya isaanii keessatti qimbidi jedhee taa'u zimedee taa'ee isaaniif ergame boqqolloo isaaniif qotee utuu zimmadee callin jedhee afaanii kiyya gub godhee yooni irqub godhee yooni qabadhee taa'ee irratti maaliif yaa akkasicha danda'u fayyummaa Oromoo lafarraa buqqisuu qabna. Oromoo biyya kanarraa balleessuu qabna. Oromoonni nu duukaa hin jiraatu jenne lafuma isaanii irra dhanne jenne gaafaniitti kaanu Oromoonni tokko kee dubbat godhe lafa nu buuse. Ani duruma immoo warri Oromootti hin bu'iina. Alaani ani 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 rabbi ni hafadiisu. Alaa rabbi ni hafadiisu. Warri akkasii godhaniifis rabbi haa dhiisu. Ani Oromoo dhiisiya. Yoo Oromoon kee waan biraadha. Kanaafuu Oromootiin akkasumatti qabannee teenya malee akkasitti Oromoo ofitti hin kaffaasisnu jedheeni manguddoota keenyatti illee himaa ture. Qeerroo keenyatti illee himaa ture. Ani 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 kun amma erga Oromoo riyaa kaa'adhee kun amma erga bariyaa keessa deemuuti kee kunoo qoonqoo du'e kunoo bishaan du'e waayii tokko argee hin beeku. Oromoon Oromoo ay Oromoo ay Oromoo maali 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 Oromoo ay Oromoo dhiifama nuu godhiyaa adda jirtanitti dhiifama nuu godhiyaa nuti nu balleesse nuti qeenii keessanii dhufee qee keessan irratti okkora isin irratti kaase nuti isin ajjeesse kanaafuu dhiifama nuu godhiyaa isin garaan keessanii qulqulluudhiyaa nuni garuu kanaan dura isinitti malaa turre utuma isin duukaa nyaannu utuma isin irraa qotannu kanaaf immoo amma immoo nuti gaabbineerra nuti balleessineerra nuti ari'aramaa isiniin jenniya dhiifama nuu godhiyaa Oromoo Oromoo basgaaber dhiifama nuu godhiyaa nuni balleessineerra eradiyaa maali Oromoo yoo dhiifama nuu gootanii maali rugaanii waa tokko biyya keenya keessa waan nyaatamu hin jiru waan dhugamu akka garaa keenyaa hin argannu Oromiyaa keessa maaltu dhibe Oromoo dhiifama nuu godhiyaa dhiifama nuu godhiyaa Oromoo dhiifamuma isinii gaafannaati Oromoo dhiifama nuu godhiyaa.